qamadii. Shalawanni waan dhadhaa waan qamadii malee waan biraan haasoftu sun jettiin fayyaa qabdi. Si dhukkubaasi si dhadhaa si godhanii akkasii godhanii beekta xiqqoo. Takka jireenya jettee maal nyaannee bulla jette. Yoo na fuute maal nyaannee bulla. Nyaataaf na heerumta. Muhammadiin kiwii goote takkatti ba. Maal nyaannee bulla. Ajiriin akkoo intala hin taane bar. Amma dhageeffadhu. Osoo jechuudha faazariin kan kee lafa hektaara 10 nu kennee horii jechuudha horii 30 takka nu kennee bakka hin jiraa miti. Dhageeffadhu ati siree marraa qufa'ii dhagee siree marraa qufa'ii balbalumaa qufa'iiti gabaree galfadhu gabaree naa hojjetu. Hin jiraanne. Ijoollee arsitti hin baala geera. Gabaree jechuudha laallee jechuudha uummata fayyaalessa haqa namaan turne jaartii namaatiif jaartii namaa hin turne galfan malee arsii keessaan galfan. Eeshin jettu kaati. Nani wallahi rakkoon qabu ishiin jettu. A'uudhu billahi mina sheexaanii rajim. Wal fuudhu heddanii moo rabbi jedhaati. Gudi jedhe wanni nuun amma. Gudi jedhe ka Zeenabeeti jedhe. Ati faate gabaree jaalatti. Ijoollee baalee wayii siisoo qabu kan nama itti heerumtu nama gabareen hin jira kan lafa guddaa qabu kan dhiibee qotu kan agartee qamadii kuntaala 200 manaan galchuu kan. Ijoollee baalee yoo siisoo qayyattu akkamati baaleen keessa guddatte moo akkam akkaataan baale ijoollee baalee si barbaada yoo jettu maal yaadde? Awwaa baalee ta'e siisoo malee. Ani siisoo malee baalee anjin maabar. Karaa namni nuun shakkee dhugama baaleen jedhee na gaafata har'a. Ana ijoollee zimmaadha. Kun akkasin narraa beeka ijoollee. Zimmaa abbaa jiru. Ati gaddisa keessa nu gudiidha. Kenna maal gudii gaara faatee kan dhuunfaa ishee gudii malee. Kofalee ni qorriti amma kofalee maashaallah amma kofalee bareeda amma bar. Wallah kofalee amma eeggadda gaafa galee argi maashaallah wallahi. Harriintu keessa baay'ata malee dhumti rakkoo. Harreellee qabdi kofala. Harriintu baay'ata. Bakka harreen baay'atu hin jaallattu reeti. Harreen karaara waan baalagee wal gooti Itoophiyaa keessa ooma san jibbaa. Dhiirri luka maaliiti harree san hin genne meeqatu jira harreen harreedha. Astaghfirullah ya rabbi kiyyaate. Alfiya. Thank you. Saya ganani nu gante. Ani sinin gan yani karau kan wan arsi mata marian gitu ya. Jumara. Tokko maal harree busheessita mataan keetuu harreen hojjeta. Alhamdulillah yuni imaluki lama tabalashe. Sukkaara qixxaa warnatu dhabee manaa bahe rabbiin afoo na buuse. Wallahi korban nama jedhe nama. Dinnicha santu natti tola wallah dinnichaan hin jaaladha qofaal dinnichaan. Sejjamir qofalee wanni dhabame hin jiru qofaleen keessa wanni dhabame hin jiru qofaleen gabbuutee wannuma takka hin dhabdu. Warqee jettamoo dinnichaa jettamoo. Qofalee haadha faata. Qofaleen keessa gabbuutee wanni dhabde hin jiru. Warqee san akkamiin nyaatan isa san nyaatee nagarree sun tiraa yaaragaa. Wallah odoo isii nyaatte. Abadan laala kan namni isii fa nyaattee odoo sooma ooltee
waa takka sin ho'isu garaa sin dadhabsiisu akka nama bakka hin jiraa miti misaa qursii hiraati nyaatee tissooma kana oolta. Abbootii si kan lafaate akkas hin jedhanii. Namni Wallaa baay'een dhugaa irraa siin jedha haasa'a bar. waa'ee warqee san nama baay'ee irraa haasa'a. Wallaa warqiin ajaa'iba sanuu intalti seeraa harikaa gadi hojjattee gadi sukkuumtee dhadhaa kanaan aana ho'ituudhaan si kennite taanaan. Uff hojjatta bakka. Durbi arsii durba sirnaati. Ani waa'ee durba biraa dubbataa hin jiru. Durbi arsii durba kabajaa qabdu durba dhiirsa ofii jabeessitu. Dhiirri arsii illee amala dhiira arsii wayii isin himuu dhalaadha. Dhalaan dhiira arsii malee hin heerumu dhiira arsii malee hin heerumu ta jettu ta jimmaa ta wallagga bakka feedaa taatu maaliif dhiira arsii malee hin heerumu jetti. Waan dhiirri arsii qajeelee waan san godhuuf bichaa osoo hin taane sirriitti waan san godhuuf bichaa osoo hin taane dhiira arsii kanatu በሚስቱና በሀገሩ ድርድር አያውቅም። ዱጋን ስንን ጀላ አገሩ ረሌ haadha manaatiin jedhe. አስጨርሽኝ ዝም ብለሽ አዳምጪ ወሬኝ dhiira arsii kanatu jaartii ofii irratti qum nagarii takka hin beekne dhugan isinin jedhaan. Jaartiin isaa akka feete haa taatu jaartii isaa irratti obboleessa waliin dhalate godheen gorraa obboleessa waliin dhalate. Wanti dhiirri arsii kana dhalaan addunyaarra jirtu faranjiillee nama faarsituuf quxuraandiin wanna jaartii isaa kabajuuf jaalatuuf irratti du'uuf. Ani warra naannoo biraantu hin beekaa. Bineenama akkana jedhee hin jirin nama walarra suullee dhiiseera namallee tokko dhiiseera gaa'is. Ginaan dhiira arsii waan sirriitti beekuuf sababni isaa waan arsii ta'eef. Nuti haadha warraa ta'een irratti diriirii hin beeku. Ati warraa ta'een akka feetaa taatu egaa jaalannee fuunerra yafallegee sa'u himtaa. Maaliif addunyaan kun guutuun ittiin gargaarre jaartii ofiin as kabbar hin jaalata. Isiidhaaf jedhee wanta barbaade godha wanta barbaade. Sababa kanaafi malee dubartoonni biraa hubatanii wanni dhiira arsii malee ni heerumu ta Harargeellee ta Jimmaallee ta Shawaallee ta Booranaallee ta Iluullee wanni dhiira arsiitti heeruma jettuuf waan inni hudduu isii sirri qaxaqqaxuu bichaatu miti. Dhugaan isinii waan dhiirri arsii dhiira jabaa jaartii ofii ni jaalata ni kabaja hurree akka ija bu'uun godhu. Yoo isin ulfinna diddallee gadi fuudhee irra deemeetuma. Wallahi dhugaan isin jedhaa. Osoo isin dhiira biraa bira dhayxeen ajjeessa. Igallaata. Godhee lafaan dha. Kun dhiira arsiiti. Shamarri dhiira arsiitti heerumti dhugama kabajamteer taati. Du'aayee haadhaaf abbaa kee irraa qabda. Naamani. Wallahi bakka feete dhaladhu. Amaara ta'e yoo feete silxee guraagee ta'e. Dhiira arsiitti heerumte taanaaniin kabajamtee jirta. Sigalee akkas gara dhalaa arsii haa dhufu. Namni dhalaa arsii fuudhe haati isaa daa'imummaa yoo irraa duute haadha argatee haati isaa qabrii gaateef. Wallahi dhugaa isin hin jedhaan. Dhalaan arsii akkamitti akka dhiiraan kabaakaban dhiira maal akka ta'an Oromoo keessa hin jirtu dhalaa arsii malee ta dhiirsa ofiitti luka dhiitu. Maazariin faazarii kiyya luka dhiiti. Osoo akkanatti hin beeku. Wallaahi laazim wallaahi. Look, galgala rabbi mala luka dhiitiif. Alhamdulillah maluka san dhiquun hin jiru bar rabbiin qamaacaa miiccan jalsan jala rabbiin nama baasee barruuti. No, dhiisi. Sodaa fi miti bar. Sodaa miti wanni sun. Us jedhee jagas. Wanni sun sodaa miti. Jaalala ibsuu fi kabajaa qabaachuufidha. Amma inni gizee mara lukan dhiisifatu. Giza lukati yaa isiin lukate yaani dhiqu malee jettu jira. Hin dhiitiif. Maybe waan biraa isin fakkaachuu danda'a dhalaa biyya naannoo biraa hin beeku waan hin beekneef hin beekan walaa Harargee walaa Jimmaa walaa Iluu walaa Shawaa irraa hin beeku dubartiin arsii jaarsa ofii akkasii kabaji ilaala haala kanaan. Dhiirri waa sadi dhalaarraa barbaada dhiirri. Waan sadiin san dhalaarraa argate taanaan osoo isin fooqarraa zallali jedhee jetteen hin zallala. Wanni tokkoffaan inni barbaadu kabaja. Tokkoffaa irratti kabaja.
Kabajaan gosa sadii of keessaa qaba. Isa kabajuu, maatii isaa kabajuu fi keessummaa isaa kabajuu fi. For example, goddanyoota wayii fudhatee gala inni alaa. Wayita inni alaa keessum goddanyoota ofii isa waliin galu. Wayita inni alaa goddanyoota ofii isa waliin galu. Isa yoo dur ati jetteen illee maal jetteen illee isin jetteen kabajjee dhagamu qabbuute nyaata hojjettee waan dhugan qopheessitee keessummaa isaa isa yoo kabajjeef wallaahi lazim osoo duraanin billawa keessa keette gara duubaatiin of keessaa buqqisee dhiifama godhee fi biraan lixa. Kabajaan tokko san maatii isaa kabajuu fi haadha isaa isa caala kabaju yoo haati isaallee waa jetteen itti himuu dhabu. Baraate akkana naan jette miti. Waan haati isaa jetteen dhugaa jetteen kabajaadha. Kabajaan gosa sadii qaba isiniin jedhe inni biraa kabajaa ka jedhamu isa duuba waan isaan haasoitu. Kabajaa keessatti sarara sadii qaba, qabxii sadii qaba, qabxiin sadiin sun kabajaa keessa ka jiru kana. Dhiirri kana argannaan nabsee teellee osoo naa baase jetteen isii baasa. Inni lammaffaa dhiirri onni inni barbaadu isan sobin. Isa yoo sobden barbaadu. Guyyaa takka sobdee soba kee yoo kasirra argu taate dhiirri hullee ima wooma sobdu si seena. Faaraadha onneen dhiiraa. Dhugaa sin jedha. Hullee uma sobdu. Soba jechuun waan akkamiiti? Homa amma naan lola jettee homa xiqqishu wayii bar homa osoo itti himte illee naarree wayii dhoysita. Wanta xixiqqoo soba xixiqqishu tan. Soba xixiqqishu tanan sobin jaarsa. Yaa waan boonni dhaga'uu hin oolle takka. Inni sadaffaa qulqullina. Jaarsa kee yoo inni alaa galu osoo buddeena dhooytu, osoo lixii ofirraa qabdu, osoo dilbiinfattee kushiinaa jalatti ibidda jala afuuftu, sitti hin galin. Sa'aatii inni bahee sa'aatii inni galuun beektaatu jaarsa keeti. Wayita inni manaa bahee daftee dalaytee wanta wayii qulqulleessitee waan isa barbaachisu qopheessitee uffatu matee aaddi sii dhiisi tama qabdu san qulqulleessitee miiccattee sharribetteen jettee yoo eegde. Wayita inni alaa galuu fiidee itti gadhaayitee alatti waan inni harkaa qabu irraa fuutee osoo ati nyaata qopheessiteetiif nyaata san hin nyaatu. Nyaata san dhiisee si ol fuudhee algaa irratti dib si godha laa. Walla dhugas hin jedhan. Anitti. Enna wanta ati barbaaddu achi baajoo ofii si guutee dalagaa walii walitti taan illee dadhabee nyaata dhugee nyaatee aanan ofii ofirraa dhugee farara. Yoo wayita inni alaa galu ati fuula guuraa aaraa cilee dibattee funyaa dhaqattee furrii asirra si jira cileen. Buddeena dhahaa ooltee qamashaan fuulli kee gorti jismiin kee marti qamashaa. Ijoollee taana Isaa galee ijoollee abaaraa fa lafaa ka'u. Yoo inni akkasitti gagalu taate osoo akkas jirtu gagalu taate wallaahi lazim dhalaa karaa irratti osoo dhufu karaa irratti argaa dhufe san osoo xiyya akkas taate borumtaa mucattii san karaa irra argee jennaan hin taqqasa. Gaafa kaan lakkoofsa irraa fudhata. Gaafa kaan isa bira dhaqa isii bira dhaqa. Kaadamteerta. Qabxiin kun sadan dubartii qalbii qabduu fi dubartii dhiira kontirool gochuu barbaadduuf. It's very important. I tell you guys, barreeffadha. Qabadha. Dhiironni kennallee dubartii teenya waa sadii ta'aafi. Ka dubartii bichaan kan dhiiraas isinii hima. Wanni mistira dhiiraa osoo hin jiru. Dhiironni teenya dubartii teenya waa sadii of qabiif. Jaartii teetiin booni ittiin korray. Bakka sargii yoo deemte harka kaadhu deemiin uffata bareeda. Kama yette ka gaafa januar kan rakaatee deemu gaafa sargii ammoo uf duuba oofaa akka hoolaa. Jaartii ta'e bakka deemtutti ittiin korray. Osoon fuudhin dura laalladhu eega fuutee laallattee fuuterraa ittiin korray. Akka isii malee addunyaa kana dhalaan biraan jirre kabajin jaaladhu waan isin barbaaddan dogootiif yoo isii waa sitti haasoitu dhageeffadhu. Gurra kee bani sa'a tokko haasoitu dhageeffadhu. Sa'aatii tokko maan haasoine fuul taa'e taawara chigiralla dhageeffadhuun callisi. Waan inni haasa'u kana irrumaa fuudhi. Waan isin haasoitu kana irrumaa fuudhi. Egalee
haasaa ittiin baay'isin dubartii. Haasaa itti baay'isuun gaarii miti dhiira dhugaan isin jedhan. Wareema kana ittiin baay'isin. Si waa balleessite xifiin dhayyaa achi booda hin jaalatti kanas. Lammaffaa jaartii ta'e sapiraayiz godhi. Sapiraayiz wanta isiin hin beekne wantoota adda addaatiin gammachiisin guyyaa tokko tokko manumatti alaaxuulee nyaata osoo gochuu osoo hin taane guyyaa tokko tokko fuudhiin hoteela fidiin goddanyoota kee wajjin nyaachisii obaasii sapiraayiz godhiinii wantoota adda addaa meeshaa mana keessaa amma waliin itti fayyadamtaniimi meeshaa nyaataa wayii bareedaa wayii bittee galtee kennite barufumaa itti fayyadamtaami isiin gammachuu guddaa itti dhaga'ama. Waan akkasii godhiif jaartii ta'eeti. Inni lammaffaa jaartii ta'e nama irratti hin arrabsin harka itti wal hin fuudhin hin xiqqeessin namni si biraa haa bayu yoo waa balleessite illee wayita namni si bira jiru dhima kabaji sirriitti namni wayita si biraa bayu namni walis hin agarre qaxaqqaxee yoo barbaade akkasitti. Nama irratti haadhatee irratti hin arrabsin jaartii haadhatee wanni haadha ofii nama caalu jira haadhatee irratti ati shamtuu dhaltu hin jedhanii. Kabaji dubartiin kabajaa jaallatti. Dubartiin dhiira kabajuu ufa jeetu wallaahi kabajaa jaallatti dubartiin. Kabaji. Inni sadaffaatii fi inni dhumaa. Dubbadhu dubbiin ta'e afaan hin dubbatin waa'ee dhiiraa kana yoo dubbatan beela na buusa maal akka ta'e hin beekan. Ahmad. Waa'ee dhiiraa haasofnaan beela gannat dhiise. Inni dhumaa wanni ati jaartii ta'etii gochuu qabu. Bakka xaafanii waatti seenan. Waatti seenanii? Waan dhufu. Miidhii akkamitti of nyaadhe? Maashaallah narraa jedhaanuu homaa nyaataan jiru sandawichii lafa bultee wayii nyaataara. Muuzii hin jiru muuzii keessa kaadhu nyaadhu. Wallaahi muuzii kaleessa fixe